Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu baga nagaa jiraattan obboleewwan kiyya. Xiqqoo qissaa bareedduu irra wal yaadachiifna. Qissaan tuni qissaa ajaa'ibaati. Awwalu qissatu awwalu qissatin qissatu jaah. Qissaa gartee nama jaah jedhamu maqaan isaa jaah nama jedhamuuti. Qissaa bareedduudha. Jaahin kuni gaaf tokko masgida seenee masgidaa gadi bahee kophee isaa dhabee nama gaafate. Fawaqafa inda albaab baaba garteetiin inni masgidaara dhaabatee fasaraq hin iyye sootan caaliyan sagalee of fuudhee gartee iyye. Fatajama'a annaas hawla namni garteetiin isatti walitti qabamee maa iyyite yaa jaah jaanii walitti qabamani. Faqaala jaah jaahni gartee ni jedhe. Jaaheen kun maqaa isaati ni je'e. Uqsim billaah in lam taxdur lii hidhaa'ii fasawfa af'alu kamaa facala abii jeen. Yoo kophee kiyya gartanii naan fidin akka abbaan kiyya isin dura isin irratti dalage dalagaa jeen. Fakhaafa annaas namni gartee ni sodaate. Fatajamma'a annaas hawla walitti qabame gartee gara isaatitti namni. Faqaala jedhaniin maadhaa af'ala abuuka yaa jaah abbaan kee isin dura maal dalage jaah. Faqaal amallee jaah ni jee. In lam taxdur lii hidhaa'ii fasawfa af'alu kamaa facala abii jeen. Yoo kophee tiyya naan fidin akka abbaan kee asiin dura gartanii kophee dhabee masgidaa bahee isin irratti dalage san isin irratti dalagaa jeen amma innillee. Ammallee namni gartanii hin sodaate walitti qabamee kophee isaa bitanii fi haarawa kennaniif jechuu kophee. Ammallee ni gaafate namni. ماذا فعل أبوك يا جاه؟ فقال إن لم تحضر لي هذائي فسوف أفعل كما فعل أبي jedheen. Yoo kophee tiyya naan fidin akka abbaan kee asiin dura dalage san isin irratti dalagaa jedheen. فتجمع الناس حوله فقال يا جاه ماذا فعل أبوك؟ أما اللي yeroo sadaffaa ni gaafatan. إن لم تحضر لي هذائي فسوف أفعل كما فعل أبي jedheen. Yeroo sadaffallee yoo kophee tiyya naan fidin akka abbaan kee asiin dura isin irratti dalage isin irratti dalagaa jedheen. فقال فسألوه فقال ماذا فعل أبوك يا جاه؟ Amma gartee yeroo afuraffaa irratti yeroo sadaffaa irratti jaahin kun ni jedhe. Abbaan kee asiin dura فذهب إلى البيت حافيا miila qullaa kophee isaa garteetiin dhabee jennaan gara mana isaa galee hin jedhee asirra dhumate qissaan kun jechuudha. Kanaaf subscribe godhaa, like illee godhaa, nu hordofaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu nu jajjabeessa.